Aboo kiyya. Duuba wanni ani sayyaamefi taana. Beekta jisooma kee jirra. Jisooma kana waanum kheerkii callaa hojjetan. Yookaan duri waan hamtu kee jirtullee maa hin dhiiftu. Yoo nama wal wal dhabdaniillee wal dhab qabdaniillee dhiifama wal gaafachuu qabdan. Wal bira walii deemtan. Si galtee? Duuba naa fi abba kiyyaan xiqqoo wal dhageettii hin qabnu. Duuba aniin kun naaf inni xiqqoo wal hin dhageenyu. Jiilleen jisooma kana yoo rabbi kadhadhellee kanaaf inni baaloo dasaa garaan akka dasaa wattu hin jirre. Soomanillee ni fuudhamu. Soomanillee beekta'ee beekta shakka shakka. Amma ani ni isan beekta achi furtanii ni mooyaa lakkiftan achi furiis. Achuma furannoo amma sooma kana hundu. Ittuma bira jirra amma bira si geessinee akka nyaatan. Ee ani amma siiti nageessitanii isaan nageessitanii waliin hoo nu araarsitanii akkasitti naa wayyi sila. Duraanuu jetti jetti namaati malee wanni sun waan dhugaa. Ee waanum namni itti magartee waanum namni itti minni caqasee guldeen malee wanni ani hin tolchelleen hin jirtu. Akkasii amma intala bira isaa geessu nu. Ee isa wal dhageettaniini. Sirrii wal dhageenya waan nu jenne jenne nu biran ta'e. Ee tunu keessa wal nu araarsaa inni hin beekatu minni illee xiqqoo jarjara. Na jala qabullee itti hin beellu. Ammoo Waliin jiraa minuutu itti makaa hin dhugaas bira geessu. akkasii nyaasa wal nu dhageessisa re. Ee arrabumaa eree tan tochuu jira. Ee rabbi sirraa jaalatu. Ee akkas. Waan nuti dhagane. Ee Nuti nama wal qabnu ka biraa ma deemnee dhiifama qabna. akkas dhuga. Hey! Nuti nuti. Akka assalamu alaikum akkam isin? Nuti bar. Waalaikum salam akkam isin? Nagaa. Sa'aadha akkamii guyyaan dhuftan? Har'a asumaa isin salaamnannee dhufne akkami? Sa'aatii dulluuqiin geenne reeti. Nama kanallee gaffinnee dhufne. Walaake akkamati? Naguma. Soomni akkam? Akkamii adda Taa'e tile. Nagaami. Fayyaa akkam isin? Nagaa jira galata rabbii. Kiyyaanoo? Kiyyaan rafu jira. Rafu jira? Ee soomatu xiqqootti. Har'aan tan isatti ajabnee isa barbaannee dhufne hoo. Nagaa garuu. Nagayuma wallaahi. Sawaayee isinii waaman rafu jira. Mee kaasee isa Kiyyaa barbaanne. saayee. Haya. Tapha taree mukayina. Amaara kun qaba, eh. Silaa waa bishaan dhugaa wayaa dhahee billee sa'aatii kee. Ee isuma nu yaame. Beekta jedhuun kiyyaan beektan isanii karaa jarjara. Isaan malee isaan beektanii beekta. Ee xiqqoonni xiqqoonni jarjaran. Bobaalle hin haara. Waaqni nu baasee naammoo khayrumaaf dhumne. Amma sheexanni akkasiin nama uwwisulan hin jiru illee numa qabbanaaf siree. Xiqqoo taneen injifannaa. Inni bakka inni tum soomaa hidhee illee waan gadi lakkisa. Namni gadi beektaa amalii isaatu qara bineensu. Ee sheexanatti akkas godhaa duri amma sheexanillee hidhamee baatiin baattee keessa ka'ee dalagatanii. Ati waan gaarii yaaddee abshiree. An beektaa akka laala addunyaa tana mina ar jira bor hin jiru. Ee Tanumaaf koota waltu nu araarsa isaniin jedhe beektaa. hamtuu walitti qabatu illee gaarii miti wallaahi maashaallah. Inshaallah. Dhufee fakkaataa hoo inni illee dubbachuu jira mana keessa. Sa'aatii kana nama yaamaa lafa ramadaanatti. Boo! Haa? Kiyya. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkamitti? Nagaa. Fayyaadha. Salaami baaliyaa keessa gaffinnee dhufnee bara. Maal dalagaa mana kiyya keessa maal guur? Maal guurtan mee tana? Salaami boo duru salaamata dursaa maali maal guurtaa maal? Ma salaam. Ramadaana kana narraa balleessu. Nama mana keessatti dhufe akkam abboo taa'i gaara. Ramadaana kana narraa balleessu dhufe. Boo ramadaana. Ramadaana. Aadii si boo argaa. Ramadaana narraa. Allahu akbar. Maali boo? Nama mana kee dhufe ajjeesuu feetaa maali? Mana keessa jiru. Kai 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 abboo. Abboo taa'i nama mana taa'i. Lafti ramadaana akkam ta'u jirta koyi? Ramadaana. Astagfirullah ilmi abboo. Mee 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 ati numa taa'i. Iyyoo isa kana maaf mana na gabbisanii miti hin jedhe. Lafti ramadaana nama mana kee dhufe akkamitti akkana oolta maal ta'u jirta? Sheexaan illee ni jiru maali? Mootiin sheexaan. Maa fedha aboo mana kiyya maa dhufte? Maan barbaada dhufte mana Nu dhaga'i nu wajji gad dhufe dura nu gaafadhu mee. Nu wajji gad dhufte. Sa'aatiin futuuraa hin geenye isin ma gad dhufte sa'aatii kana. Nuti. Nuti nama kanaatu. Kana maa fiddan natti dhufne dura nu dhaga'ine. Maali mee naa himi mee maali wanni si fidda maali mee naa himi. Maali mee kana. Nama kanaatu akka waldhabbii qabdan nutti himee sitti araaramuu akka fedhu nutti hime. Walitti isin araarsu gad dhufne. Eenyu wal taraarsan? Isaa wajjin. Anaafis wal taraarsani? Eegaa. Anaa baalee akka wal taraarsani? Eh. Naafsi wal taraarsan? Ardi kana taphadhu gaaboo maali? Eegi. Hay. Iyyoo anaafis wal taraarsani? Assalaamu alaikum. Gada taphadhu ta'i gaaftii maali isa? Iyyoo mana kiyya keessatti. Aboo baatiin baatii ramadaanaati maali? Ati soomana hin qabdu? Ati soomana hin qabdu qoy maa akkana taata? Sooma hin qabu. Duuba hoo maali maa akkana lolta nama mana kee dhufe dura hin gaafattu maaliif si dhufe? Namicha darbitee atu. Ay. Inni akkamiin na dafaree mana kiyya nagga dhufee jaabaran kana ajaa'ibu kana. Aboo baatiin Maal tala gudaa mana Baatii kiyya nagga Ramadaanaa dhufe. keessa jira yaa obboleessa kiyya. Baatii Ramadaanaa wanta keeritu gad dhufa malee hamtuun hin dhuftu saa. Kanaaf. Hamtuu qabuun Ramadaana dura wal dhabnee bara Ramadaana dura wal dhabnee. duuba nama ramadaana dura ol dhabde hin fixattuufi. Jinni kun kamaaliiti. Mee dura kun yaadadhu. Yaadadhu ji'a kana. Maal fedhaa inni naa himime maal fedha? Akka walitti akka araaramtan fedha akka walitti araaramtan fedha. Ni araaramaan akka kiyyaa ni araarama. Waan inni gabballeessu waan naa inni walirratti wal dhabne gaafa dunni kataa'u kana taa'ee Nutti- nutti hime- nutti hime jira waan. guddaa boo taa'ee boo takkaan argee hin beeku. Waan- Gaafadhu kana. Gaafadhu isa. Nutti himee jira waan san hundaa. Isin araarsina jenneetiin dhufne waan. Amma narraa gaafadha abba kiyya maal si godhan abba baalee haqe. Dhiiroo, an dhugaa isanitti hima. An beektaa nam kan hin dheedhalle harkaan dheedhaaf boo'utti hin jiru beektaa. Sila dhiirtii waltu buutellee ani akkuma dhiiraatti bu'ee ofirraallee dhowwuu hin danda'a. Naarra Sirriidha, sirriidha. Mana kiyya keessa naarra. Dhugaadha eegaa inni illee firaas. Dubbachuu jira eegi. Ee, rabbumaaf jedhee hoo irra ceeree na darbe man isa keessaa lafaan na dhaye. Sirriidha kun waan namni godhamu hin qabne. Naa jaarsi guddaa jilbaallee hin qabnu kan. Boo'in ati illee. Jilbaa yoo wal kun na dabarsam na dhukkubuu jira jilbi kun. Tole. Ammoo namni kunini jettee biyyaa guldeem. Ee nutti himte. Jettee biyyaa guldeem. Ati jettee jettee namaa jala maaliif deemte? Isii galtee. Jettee miti beesen sun dhugaadha. Eegi. Beese wanni nu gurgurree. Dhuga saniitti hima eegaa. Ayyee. Eegi dhugaa irraa dhageenya. Nu wawaatti naqati. Ayyee. Waa walti gurguran. Ayyee. Namni beesse fuudhina. Ayyee. Mallaqa namni namirra fuudheen. Na. Ani kan mallaqa kan fuudhe akkuma fuudhetti qara namni nam suniin dubbachuu jirana. Ayyee. Namni waan nurra bitatu sun. Dhufee abba kiyya akkana beesseen dhufanii tana hagaan shantam shantam gargar fudhannuuti. Ayyee. 50-50 percent. Kum dhibbaana dhosse beekiya. Eega. Dhaga'uu jirtaa mi kum shantam shantam sitti mu jira. Dhibbaana dhossite beekiya. Sirratti sitti mu jira dhagee haasawa namaa dhageettee illee hin fiigin. Allahu akbar. Ayyoo Namni sila kun waan nama uffatu. guddaadha nama sila dhoofate maaliif Isi- dhiifama si gaafachuu si gad dhufe. Beesse maanaan qabdu. Ee Arri hin jirti bor hin jirtu. dhugaa kee Dhiyeeka shilingi 2000 3000 waan tokko hin bittu. dhugaa kee. Inuma baati. Mamma dhoofan. Wanni Gatiin dhufee abba kiyya akkana ee tana haga fudhadhaa haga fudhadhaa jedheen. Beesse taan wal dhageenne gargar kaan. ayee Guyyaa lama hin dabarre. Ayyaa dhagaye. Ah. Waan attaati yaa dhagaye. Beesse sii kennan 100,000 na dhoofattee kuma gasii 300,000 naga dhufte guyyaa sun 400,000 wanni bitan. Sii galtee na dhoofattee 300,000 dhuftee 150,000 gargar fudhannee naa jeen. Maaf akkan na tolchite jedhee eegi guyyaa sun kiyyaan nakkaye. Kiyyaan war kiyyaan loo jaargiseeru risaasan dha'u fedhu. Diqumi ni jeesin qabu illee. Hayyee ateen nurraa dhageette dubbii tan. Anin Ee anin akka rab- akka akka nam guddaatti hayyee akka ramadaanallee afaanii qabutti Eh. an namarraa dhage. eenyu Sullee maqaa dha'uun fedhu. Maqaa eenyu dha'uun fedhu. ramadaan afaanii qabdaa miti. Hin fedhu maqaan nan dha'inii naan jedhe namni sun. Dubbii sanii dhugaa miti gaa namni sun silaa dubbiin tun dhugaa taate maqaan an dha'iiwwan inni siin jiruuf hin jiru. Ma dubbii sanii dhugaa miti silaa dubbiin sun dhugaa taate namni sun ofitti amanamummaa qaba maqaan an dha'ii siin hin jiru. Amma atin jette jettee namaa jalaa bayii baatiin baatii ramadaanaatii baatii namni wal dhabe hundee irra walii darbu Waan ta'eef. ee dhiifama jedhin dhiifama gaafadhu. Si Namni amma akka kana jette jettee hin Maqaan deemu. nan dha'inii naan jedhe inni. Abba kiyya. Dubbii tanaa dhugaa hin ta'in. Abba kiyya. Na dhagawa sitti hima. Haye. Ani kun nam jaarsa. Arri hin jirra boliin jirnu lachuu. Ee Akkana beekta. akkanatti Soomillee yasee. Ee Akka namni wal gulyaa'u jirullee inum gartan. ee Ana abba kiyya dhugaa dubbatanii waanum namni haasa'ee malee abba kiyya ani takka qayyaana sitti hin fallanne waan hamtu sitti hin falle takka. Sii galtee yoo sila si falee 100,000 si dhoofan arra dhufe ma si durecha. Yoo dhugaa qayyaana si falu maaf dhufe dhiifamsi na gaafa. dhageessaami. Kanaa dhabe waan hamtu ta'ellee si. Awwaan hamtu sitti hin tolchine. Takka abba kiyya arri hin jirra bor hin jirru sooma kee jirra. Sooma namni tawaab rabbi fedhu wal dhaga'ee ka qar wal hin dhageenyillee wal dhagaa. Namni hojja halkan Kaanamaa waliin dhageenye halkan bulu. Si galtee fuul rabbi duraatu tasaaniti. Dansaa miti. Kheyriin ati dalee sirraan fuudhamtu baatii tana keessa. Dhufeetiin akkana jedhee boo'eetiin nutti himatee dhufne malee waan biraatiif miti. Atilleen baatii tana keessa shayxaanni hin jiru mana kee yeroo namni sitti dhufellee akkana ta'uu hin malle wallaahi. Mee wayita tokko to'ifadhu. Shayxaanni kanarraas ta'u godhu shayxaanni hin jiru baatii shayxaanni keessa jedhamu. Xixiqqoodha gurguddoon jedhamtee jirti. To'ifadhu. Anamtu tokkollee hin qabu. Anu bula. Namni kun namtuu takka siin qabu kun mana keetitti dhufee akka itti akkana darbitellee si obsee taa'u jira. Osoo hamtuu qabaate Eh. ina nu hara nu haraarsee dheetu silaa nutti hin dhufu. Namni kun keessa hin deemu jira. Ani darbisini darballee ayyaayyu bira deemee ayyaayyu bira dabreef. Amma kan fedhan akka. Amma dhiifama olii godhaa baatiin tun jaalalaan akka duraanitti Duri wal dhageenya Akkuma- wal qabanne wal akkasitti akka waliin jiraatan fedhanii. Abbeeta akka malee miisii akka wal dhabnu fallee Kun hangasii jechuun mana keetti dhufe wallaahi. akka malee miisii Jette jettee namaa jalaa bayetti namman tan. akka obboleessaa na qabatee waliin waan cuftaan. Dhiisa atileen ofirraa bakka inni Dhibi laftan keessa hin qabu. Isuma. Inni kaalle nam kun waliillee dubbi biyyeena onanaallee intaltitti fayya dhabde. Duri nur bahee nu laala amna jibbee waan jettee biyyaati jedhe. Olla isa kana osoo namni waa ta'e namni olii gad olii ribbaa. Suuraa amma tun ati haasa'u namaatiif jette jettee namaa jalaa bayi. Namni sitti waan sun sitti. Namni sun namni sun iyyuu namni sun iyyuu namni sun nan iyyuu waan inni jedheef iyyuu hin beeku isaallee dhiisee isaafillee biraa deebi'e. Namni sun illee dhiifama olii godha. Akkana yoo wallaahi maashaa Allah. Galatooma jazaakallahu wallaahi rabbi isin irraa jaalatu akkana. Galgal kana asii furtan. Insha Allah galgala ni deebina sitti furra galatoome atillee waan nu kabajjee. Asii fura akka durii. Insha Allah. Akkuma kaan nyaata. Arma akkasum yaada. Gar nyaata kan xiqqoo hojja si qaban xiqqoo garaachiidha malee hojja si qaban kaan. Maasha Allah. Akkuma waan inni wallaa. Gara juusii korotani. Juusii fa midhaasitu juusii. Waan cuftin jira eesuma. Hoot hootee wal taraaram beekta isiin Akkas. Itti mee. Isiin beekta xiqqoo sabab keetii xiqqoo. Fuula sitti goor. Wal taraaramne beekta wanni qaraayyuu beekta waan xiqqoo namumaan walti nama oofa. Maashaallah. Rabbi akkana jaalladha. Waan dhaabdee dhaabde Dhaabeera diqqoo mannaa fe'e sa'aatiin. Sorbaa dhaabde. Wanti hundi. Maan fedha itti malee arrallee arma taafu. Baatii ramadaana soddommaan wal kun sadeen arma taafuran. Baay'ee kan biraa. Maasha Allah wallahi baga waliif tattanii. Nam dhibiin jira nam dhibii ka. Nama dhibii qabadhaa. Injira gurbaa gartee sodda kiyya kafunnaan guddaa kan sun tarma kan jira. Kam inni sun? Baraan dhufe kan obboleettii akka fakkaata kan obboleettiin ammoo funnaan guddoo. Oo gurraacha Gurraacha. Gurraacha mataa maloota kan. Abbeera Rakkoon hin jirtu gaaffii astaafurraa yaa rabbi dhiisi. Amma waan namallee dhiisa funyaan guddaa beekaane. Abbo ijoolleen tu waan dansaa hojjette. Abbo waan dansaa hojjette. Atilleen kan nurraa qeebalte rabbi isin irraa jaalatu wallahi. Ati armumaa taphatama walumaa waliin deemi. An beeku xiqqoo saqara guddoo si dagadde armuma akkan taayye armum taayye. Bessa beena ree. Ayyee maasha Allah baga rabbi isinii fixe. Akkas. Irra walii darbuun akkana maasha Allah. Hayyee hayyee hayyee. Galatoo. Rabbi isin irraa jaalatu. Inti yaani hayyee nagee tura. Galatooma. Hayyee. Abbo kiyya. Oo abbalee Beekta. Akka duri tokko si dubbisuullee asasi qabachuullee hin deedda. Maal ammoo? Hin sodaadha. Maal sodaatan namaami? Beekta xiqqoo gara keessa xiqqoo wal gufanne. Ammoo kallattu waa qabeetta namni wal gufat kan wal dhaga kanaattu beekta fuulra biduraalee kana adda saa. Malee dansaa. Jetti hamtuu hin jiru. Wasitti hima. Waan akka namni dubbii namaatiin deemu hin jiru. Wanni ramadaan rabbi illee balleessallee waan. Akkaan. Wanni namaa wal. Naasi gannaga wal hin jiru. Gannaga. Wanti jidduu ta'e seenanii amma namni waan kanaayyuu hin beekne. Hin beekne. Nabiin hin ejju guyyaa sullee. Ammoo beekta nu qucuuf sheexaanumaan nuti. Seexaanuma. Seexaanuma. Seexaani maal rabbiin jedhu warkiyyaan dhufadhaan jenne. Akka. Rabbiin guddaan warri inni dhufatu nu hin tochiniyyuu. Amiin. Amiin. Rabbiin karaa nu qajeelcha. Alla biraasii deeme. Ayyaa baafadha mutta si barbaadu. Akka tarmaan na darbitamu maal akka nyaate. Hirreen qabda. Galtee akka dansaa waan. Harmaan xiqqumati na cabsini bitta. Hiti. Akka dansaa itti lafas darbe. Akka Eegaa dabboo eegaa. Badi lafaan na Beekta walumaa taphannaa. Fuulduraan adee. Akkas.